مالي تكابتن سن إلى أورموما كيسن جري أورموما تكتي تنافن دارت تسنجيب جرتي مالي كوني كان نجرو غرو كنا ولي والله فيو فيتي فوال جانا فيو فيتي أركان دو ميتو ولي قلتي أفو دابته والله اللي تفوت تكون جري جون أورمودا تقول ولي قلتي كبدنكا duratan dirumma dan jechuudha roza durakana gaafa bakka tokkotti mana hidhaa bakka tokkotti geeja dirumma wala nu goonju afaani kallo la qabsiisu suni waayee rubban achi gaafa biti lolti hammaate jedhe sitti gadhiise dee sana hundiyyuu sitti gadhiise mataa sirraa achi qabata namni gara kana ture numa beekate jechuudha sitti gadhiise deema ofii gadi biyyee nyaatta kophaa keessatti haftee baay'ee rakkisaadha wallahi lazim nama dhiba osoo walii galtee qabatan amma baasteesanii wanti ijoollee wallu sittatee sijaatee baasisan wallahi namni tokko isaanii miidhame taanan gattee wal biraan deemtu takkaa wajjin duuti malee ani ijoollee wallu gattee wal irraan deessitu nama digdamii shaniin nama dhibbaaf jaatama jechuudha ari'atti nama jechuudha wallahi bar Tigiree jechuun ummata kinniisa barjere abadan amma jira keessa namni tokko lubbuun jiru tole kinniisa amma jira keessa namni tokko ijoollee seena waan jarro hojjetan beeta ijoollee saabaa mucaan kun dheengada du'e jedhanii miidiyaa kana roofuun turre mijooma kana du'e jedhanii sababa kana dhageette ijoolleen hojii ofii gattee bakka jirtutti ijoollee naastanyaa kana qabdee tumteetiin hin gara irratti ergina ijoollee sanitti achi kaatee arrabsiti ijoolleen teena sii galee ijoollee walloo kan arrabsuu jammare leeshii foon akkasii barbaachisi nam viidiyoo meeqa argan viidiyoo gumaa mucaa kana harka hixifii godhannee baafanna yoo inni waa ta'ee jettee dubbattu ijoolleen tun way koottan gargaaraa jette wallahi biyya dhugaa yoo walitti himne abbaan jaallate jaallatu abbaan jibbitana jibbi jechuudha biyya keessattis ta'e biyya alaattis ta'e ajjeeftee duutee uf kabachiifti jechuudha ijoollee walloo ijoolleen ta'e nammoo osuma asiin ishee waan kana akkana goonettee nama tokko fudhattee wati kaat yoo karaa qixxee gahee biraan deebi'a jechuudha amma sabit kanatti albaati bichaadha guutuun isiidhu anillee suutii kanatti abdiin kun beeka daangaa suutiitti ofii isa fincoona yoo jirre waliin jira wallahi laazim wallahi dhugaa isinitti madageeffadha yoo barbaadan ilaammatan na arrabsan ofis kabachiisa maqaa biyya keessanii kabachiisa maqaa gootota kaleessallee maqaa kennan jimmatee arsiitee arargeetee hundi keessa maqaa biyya keenyaa kabachiisa maqaa wayyoota keenya kakalee dabranii kabachiisa isin dhaloonni qubee warra ammaa kun jechuudha isini warri maqaan nyaata isini warri kabachiisaa jiru gandummaan isini ka wararrabsa jiru wallahi dhageeffadha gandummaan isini ka wal nyaata wallahi guutuunu gadheedha dhugaa dubbanne gandummaa jechuun ijoollee walloo bara isinirraa barti dhugaa isinitti maal gadheedha isinirraa bara waa hundaa'u isinii galee arra jarris dhiira isinis dhiira maaliin isi wanni jara gattaataniif maali yoon olirra dheessitaniif yoo tokko qabanis biraatu man si wajjii Rosa sittani mama ino deebi kana sifan deebisa Rosa sifan deebisa sababni wanni inni sirraa deesu Rosa maanni beekta nana keessa miti dhaga'u jiraasi okay amma jiraa fi Oromoo wayyoo wallolee ati Oromummaa dhuma isaas manna afaan Oromoo haasawaa gartee dhattee lola kanatti Oromoon koo akkam nama biratti tuqama dhattee lola san keessa seenta si wajjin namni muraasni keessa seenu gaafa dhattee nama tokko madeessite godhate gaafa aridaan dhattee ijaaritiin nama tokko waa bootee gaafa dubbii shortaa bira ga'e yookiin bakka kamittuu nama abbaa aangoo bira gaafa dubbiin ga'e namni dhufe namni kun waan akkanaatiif nuuf jecha waan kanatti seena jedhee si bira dhaabbatu hunduu akka eenyu keessaan duubaan luluqqa'ee balaa nama kana hunda mataa ta'edha caannatte jechuudhaati namni hundiyyuu kanaaf lola keessaa bakka dubbiitii kanaaf harka keessaa fudhata namni si bira dhaabbatu hin jiru balaata si galchee sirraa deessa hundi isaatu kanaaf namni hundiyyuu maal yaadare balaa namaatiin maaltu na tuqqee yoo na dabadhee sana siraataan abbaa fedhe wajjin jiraadhe jechuu yaada jechuudha namni kun itti si galchee keessaa deebi'a amma jarri xiiqii keesseen ta'e wajjin jiraatanis shamala wajjin jiraadha jedhanii hojii ta'anii yoo osuma sirraaftan si bakkaltee si biraa deebite hofalli keessan maali tayyib sunishan maali sila maaltu gofa shortaa yoo bakka tokko isin qabde tayyib walirratti yoo isin ajjeessanii wayyaa bar shortaan si qabuu miti bar amma mucaan jimmaa kaadha'uu
mucaan maal jedhamu dedoon suni ka waggaan shan itti murteeffame sababa oromummaatiif dhakeetti seeneeti miti gaafa ni dheengade dhaatti seenu warroomti ka'ee mucaa sana baatinaa dallaala ture dhee awwala mucaa sana akka ni dhaakete teessu ijoollee jimmaa ijoollee deduu minaamnii miti kana jechuudha oromoo jechuun bara. Wallahi lazim hedduu nama dhibas hedduu nama aarsas nama saalfachiisas muchi ijoollee teenna wallahi nama saalfachiistan dhugaa rabbi goonni kaleessaa hunduu dhiira wallahi magana jirtu nama dhiba wallahi jirra alhamdulillah so ingi jala ibi na sensi kana matin bose di fama akli ya kayak sama teman la rakau kamu ma rakau na wallahi baay'ee waan nama dhibu haga Aditi malee ani imma biraa akkas midilik naamna jecha akkasiisan illee dubbatini nuti Oromoon jalqabu fi kennayyuu yoo walii galle diin ofirraa deebisuu dandeenya beektee arraba yookiin ani yoo balleesse fakkeenya nadeeffatu qabda malee naalluun qabdu waliin akkas waan hin taane jechuun qabdu. Ijoollee wallo ammallee rabbiin umrii isin haa dheeressu ammallee duraanuu jagnummaa rabbiitu isinii kenne. Ila beektaa takkaamee afaan keessi dubbadha ka gubbara jirtu kuni osoo yoo ijoolleen teennas agartee namni madaa ka argetu beeka ila ka argetu beeka amma namni oromoo ijoolleen teenna warri oromummaan isa kuite malee argite amma ijoolleen teenna akkam akka nama argitanii jirtan amma mucaan kuni miskiina ta'uufiitu akka inni jiru laalame osoo namummaa qabaate jarri kuni mucaa daa'ima kana akkasitti hin dararanii osoo namummaa qabaate bakka dalagaa inni dalagatu dhufanii guyyaa itti dhufanii dooranii halkan nama 10 dhaqanii fuudhaniiti achi tumanii hawaalaa gaafatan mucaan kun miskiin dalagata biyyaa ba'e waan akkasii hin beektu jar Sancaalaa aarsaa kafaltii siin jedhe habiibi ganaa aarsaa guddaa kafaltii bakka jiru hundaa Oromoo walii galtee haga feete miskiinummaa dhiisa nama si ajjeese tokko ajjeese jedha shari'aallee nama lubbuu kee baate barbaade muslima fedhe haa ta'u wallaahi muslima fedhe haa ta'u amaari muslimummaa inni qabdu duuti amaari أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيوة بليان كتيكو جرتو نوهي نوتي فولو ولي تدبيبهن والحاقا فنو أجي بودا تيسا إسانو كان ورقان ديگان دنفادا تريسا دانوي نمني تلاجا كيسا نوكا انجرو ممري نمني نسو دنجرو أكو مسانو كان ورقان ديگني تفوتو نويديني ندفو كبا كتان توسا دانن غرا Hudud darratti hin baay'anna waan baay'inaan jiruuf agartee foona walii deddeebinee wal ajaarru yoo isaan nama takka qabanii nurraatti roorrisanii abbaa keenya boochisan 10 takka qabneetiniin haa irraa boochifnu nuyis hin teessi geedoo baasan jaalattee hin teessu dhugaa dawaa ishiidhaa argatte adabaan teessi boonkaanii garaa laafna kan har'aas gurroosiftaanis mootummaaf tettinaa jechuudha. Saneefu bu'uura sanaafurra tooloo walii deebi'u. Wanti kun odoo danda'ame dallaallan irratti hojjechuu qabdi. Ilaala dallaallummaan irra hojjechuu qabdi. Dallaalli hojjetaa jirti ila dallaalli hojjechaa jirti. Wasanii achi maqaarra da'uun hin barbaachisu. Dallaala qofaa miti ijoollemti dalagannuus ijoollemti teenyatuma dalagannuus egaa ishiin nama tokko qabdee boochifte 10 takka irraa qabnee boochisuu qabna nuyi. Hin teessiti jettee kabajaan teessi gaafsani. Akkana nafeenyaan kabajaan beektu guddichi muka kaanii yoo baddan gammalee isa muslimummaa isheedhaa qabattee mukaanaa korrattu qaamaniif jannata seenti mataa isheetti jannata seenti maali muslimummaa salaataa soomanaa saddaqadha kalaas isa immoo isinitti roorisa ofirraa sana akkasitti ayyaabulma walloo laali lama asirra wanti ati beekuu qabdu ilma walloo wanti ati irra beektu mee muslimummaan kitaabnummaan tafsiirummaan ati du'i namni si haa ajjeesu atammoo gartee jala ciisu jedhu eessa jira awaan kee irratti lubbuu tee irratti shahiidee ta'u kun shahiidee ta'u shahiideedha ati lubbuu waan kee irratti summaadha kan lallabaa jirra malee muslimummaa mi barra kana namatti roorrisu waa'ee muslimmaa lallabuun dayyuusummaa lallabuudha kun dayyuusummaa malee muslimummaa mi muslimni roorrifameen beeku roorrifamuu irratti wal eebbifameen beeku abadan akkasii ayyaabbulee bakka jirtanitti ijoolleen Oromoo wal qooduu dhiisaa tokko ta'a
waliin nyaadhaa wajji dhugaa wal gaafadhaa rakkina keessan sa'aatii 24 bilbilaa wal gaafadhaa bakka feetan jiraadhaa suudii keessa jiraannaan sa'aatii 24 bilbilaa wal gaafadhaa bakka jirtan xiqqaa guddaa keessan waliin tuffatina wal ijaaraa bakka jirtan diinni wal ijaaree akkana nu cabsu jira waan ta'eef jabaadhaatii wal ijaaraa ani wal ijaarumsa keessaniin fedha anarraa iyyuu ka'ee jechuudha. Ayyee galatooma. Isinii galee wal qooduu dhiisaa kutaan 11 Jimma Arsii Harargee Walloo odoon jenne Boorana Muguji Maarri odoon jenne wal ijaaraati jabaadhaa wal ijaaruun barbaachisaadha namni gaafa ijaarame mitiin dikkoon tuni gaafa ati wal ijaarteetiin tokkummaadhaan jette waan gamoo gurguddaa san ijaarte argitan gamoo biyyeedhaa san jechuudha nuti garuu Oromoo saba miliyoona tokko nama miliyoona 60 taaneetu Amaara hagatti sanatan ofirraa dhooguu dandamne jechuudha. Gidira haganaa kana nurraan geessu. Lakkaa walli dhiibuu dhiisaa Oromoo waliigalaa walli wannaan jedhinaa yoormaa kana keessatti filaa wallaahi guyyaa takkatti afaan qabsiisuu dandeenya jechuudha uummata komtee kana. Uummata takkaa surree guutuu kaahateen beekne sa'a 24 akka waan bonni itti bu'e surree qumxaa godhatee deemu kana wallaahi daqiiqaa takkatti afaan isaan qabsiisuu dandeenya. Bara waan gurguddoon Suudii kana keessa hin jirtu waanuma bona wayiitu jira horii bonni dha'ee fakkaatti laa. Sanumatu achi ay baatee harakaata gooti tokkummaa kee gaafa agarte namni tokkollee waasiin jechuun danda'u qaawwa kennanummaa wal haa tumnu malee diina nu tumu kana walirratti dhiisuu hin qabnu isinii galaa abbaa feete tayyaan Oromoo tayyaan Oromummaa keessanii hunda keessanuu isin jaaladha deebi'ee rabbii keessanii rabbii kiyyaaf jechan isin jaaladha maaliif jennaani wanti irratti wal geenyu hin jiru